isaan dhabnes seenaa bara baraa seenaa qabu waan ta'eef hin irraanfataman. Isaan seenaa guddaa qofa odoo hin taane library guddaa dhabu. Library illee nu ijaaru isaan garuu ijaaruu hin danda'amu. Uumama waan taateef uumama dhoogguun hin danda'amu isaan deemanii jiru. Kanaaf library guddaa, jechoota guddaa, hayyuu guddaa, beekaa guddaa, abbaa nagaa, abbaa sabaaf sablammoota illee wal qixxeessee jiraatu nama akkanaa nama kabajaa dhabne waan ta'eef gadda guddaatu nutti dhaga'ama. Gara biraatiin seenaa isaan hojjetan waan ta'eef seenaan bara baraa isaan yaadatu jaalleewwan hedduu horate waan ta'eef seenaan isaan hin irraanfatu. Kanaaf akka waliigalaatti akka bulchiinsa magaalaa keenyaatti foundation isaaniif ta'u dacheen kan isaan irraa deeman ta'e waan ta'eef mari'annee yeroo gabaabaa keessatti foundation maqaa isaaniitiin waamamu ijaaruus lafa kennus gahee keenya kan baanu ta'uu isaa Allahu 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 Kanaaf Rabbi isaanii haa araaramu. Firoottan isaatiif maatii isaanii hundaaf Rabbi haa araaramu. Isaanis nama jeennataa Rabbi haa godhu galatooma. Ifamaa gaama as ga'uuf odoo nun dubbanne Kadir dhimmi isa laala waan ta'eef abbaan magaalaa kanaallee akka tasaa ta'ee abbaa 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 isaallee waan ta'eef dhimma isa keessa jira waan ta'eef kaasee nu akka sagantaatitti sagantaa foundation kaafnee uduun haasofne inni mataa isaatu waadaa nu seene waan ta'eef akkuma san hiriyoonni isaanii Ahmad illee as dhufee haasawee kan isaan irraa barbaannu biyyi kun ka'aa akkana waa lamaaf akkana tokko amantii isaati isa baase, lama sabummaa isaati isa baase. Maaltu kana godhe? Haaji Hasan Gammadaa inni kenna Shee Hasan Gammadaatitu hojii kana lamaan dalaganii ummata keenya dukkana keessaa ifnana baasanii yeroo namni arrabaan dubbachuu arraba itti godhanii barcumaan hadhaa jarri keenya kun irra taa'ee dubbatu akka dubbatamu nama godhe tokko keessaa adda dureetti isaan waan ta'eef iddoon isaaniif hin malle, lafti isaaniif hin malle, jaarmomni isaanii isaaniif barbaannee isaaniif irratti ijaaramu lafti isaan itti qabsaan iddoon isaan itti qabsaan tana waan taateef nu utuu isaan hin gaafanne waadaa isaanii isaanuu seenuudhaan galatoonfataa irra deebi'anii waadaa akka ifatti nu seenan isaan irraa barbaannaa. Obbo Ahmad Haasawu. Guyyaa har'aa waa bal'aa dubbachuunis nama dhibaa. Nama guddaa, nama goota, nama hayyuu akka Arsiitti dhabnee jirra. Isaan nama akka Ajaadab Saaddoo, nama akka Waaqoo Guutuu, namoota akka Oromoon qabdu keessaa waan jajjaba hojjetanii maqaa gaarii qaban tokko akka ta'an namni kamuu ni yaadata. Haa ta'uutii duuti nama hundarraa waan hin hafneef isaan hin duunee lubbuudhaan jiran. Nu hundumtuuyyuu dachee kanarraa dabruu dandeenya. Guyyaa har'aa uummanni godina Arsii Lixaatii fi godina adda addaa irraa dhufan nama seenaa qabu, nama waan gaarii hojjete akka inni lubbuudhaan jirutti uummanni bakka jiru hundaa dhufee qabrii isaanii irratti argamuudhaan wanni uummanni Oromoo godhe waan guddaadha. Ani waa'ee Oromoo waa bal'aa illee kaasuu dandeenya. Haa ta'uti uuma isaanii irratti yoo xiyyeeffanne yeroo baay'ee keenya uummanni Oromoo yoo qabsaa'u barreewwan dabre keessatti namni muraasni nama amantaadhaaf qabsaa'e itti fakkaata. Yoo sheeka kana odeeffannoo isaa seenaa isaa duubatti hubattan amantaadhaafis sabaafis nama quuqama qabanidha. Namni akkanaa kun baay'ee isaanii muraasa. Yoo mana amantaa keessatti Oromoon miidhamee jira. Oromoon mirga isaan maluu hin arganne, gabrummaa keessa jirra. Qabsoofnee waan nu mallu arganna jedhanii yoo isaan akkasitti umrii isaanii qabsaa turan, dubbachaa turan. Waan keessa namatti dhaloota ammaa kanatti maaltu uumamuu danda'a waan jedhu keessoo namaatitti namatti dhagama. Baay'een keenya nama akka isaanii kana ta'uudhaaf, seenaa hojjechuudhaaf, nama seenaa ta'uudhaaf, dhaloonni kunis dhaloota seenaa hojjetu ta'utu nurra jira. Akkuma isaan waan gaarii hojjetanii dabran, akkuma isaan saba isaaniitiin waan gaariidhaaf oolan, iddoo jirrutti, bakka jirrutti sodaa tokko malee waan nutti dhagame, waan saba keenyaaf ta'u, mana amantaa kamis yoo jiraanne yoo dubbanne, guyyaa akkanaa kana itti faarfamna, seenaanis itti nu yaadata. Wanni abbaa keenya irraa barre kanaa jechuudha. Kanaaf wanti Arsii, godina Arsii kana keessaa ta'u, akka Arsii Sikkoo Mandootti hayyuu hedduu qabna. Hayyuun hedduun nu keessaa bahee jira. Hayyuun keenya iddoo baay'ee isaatti nama saalfachiisan. Beekumsas qaban, diinagdees galchan. Saba keenyas kan dhabe saddaan galchan, hayyummaa qaban, qabeenya qaban, beekumsa qaroomina ammayyaa qaban. Amma yeroo baay'ee isaa wanta generation yookaan dhaloonni ammaa har'a goonu kana abbootiin keenya kalee godhaa turan. Kanarraa waa guddaa barannaa jechuudha. Har'a dhaloonni hadhaa akka isaanii kanatti seenaa hojjenne yoo jenne, bara baratti dhaloonni dhufu nu yaadachaa deema. Waan akkanaa hojjechuudhaaf uummanni Oromoo bakka jirutti tokkummaa wal jajjabeessuu, Oromoon wal dhiibuu irra walitti hidhee rakkoo keenya waliin dubbachuu, garaagarummaa qabnu wal obsuu, obboleessa keenya yoo kamiyyuu rakkoo qabaatu gorfachuu, cinaa dhaabbachuu, wal jabeessine akka Oromootitti bahuudhaaf deemutu irra gaariidha. Oromoon akka Oromootti wal hin jabeessine eessa gahuu hin danda'u. Har'a Oromoo irratti wanti godhamaa jiru waa bal'aa. Wanti Oromoo cabsuudhaaf deemaa jiru waa bal'aa. Kanaaf Oromoon sabni biraa akka hin cabsine, ofii isaatti akka wal cabsine, wal ijaaruu, wal utubuu, wal faana dhaabbachuutu nurra jiraata ergaa jedhu qaba. Dhuma irratti akka godina Arsii Lixaatti waa tokko yaadadhe. Goota keenya Amrii Taadii yeroo tokko Baalee irratti Haajaa Dabsaa iddoo siidaa isaanii hojjennee turre. Yoo amantaan nu hayyama ta'e, iddoo dhaloota isaaniitti ta'e bakka barbaachisutti siidaa isaaniin malu hojjennee yaadannoo bara baraa ta'utu irra jira. Yoo akkas ta'e dhaloonnis yaadataa irraa barachaa foundation isaa ta'u, amma akka amantaa musliimaatitti nu dhorkuu danda'a. Garuu iyyuu maatiin yoo hayyame, firii dhiigaa isaa yoo hayyame, akka amantaatittis yoo wanni inni tolerate godhamu obsamu jiraate, waan seenaa isaaniin malu hojjechuutu nurra jiraata. Har'a Baaletti magaalaa Gobbaa dhaqxanii yoo ilaaltan siidaa Hajaa Damsaa iddootu jira. Hin yaadatama. Dhaloonni dhufuu sona isaa, duudhaa isaanii dhaaluudhaaf namni carraaqa. Waan akkanaa yoo goone yoomiyyuu dhaloonni ammaa kun irraa barata. San malees maatii isaanis deeggaruudhaaf har'as asitti jechuunis yoo na dhibe, akkamitti waan jedhu koree keenya wajjin marannee, maatii isaan irraa amrii ta'an jajjabeessinee, duukaa dhaabbannee si faana jirra jennee, mallaqaanis ta'e yaadaanis waan duratti isin hin jenne isanis gumaachine yaadannoo gaarii akka isaanii ta'u hawwaa. Har'a duutii isaanii waan laphee nama cabsu, waan onnee nama cabsu, isaaniif akka isaanii booqatan Rabbi jaayinata isaanii hiraa. Firootaa fi Oromootaa fi namoota isaan jaalataniif ammoo jajjabina hawwinaa, ulfaadhaa. Galatoomaa jennaanii, obboleeyyan keenya, akkuma nu gaafannetti bulchaan bulchiinsa godina Arsii Lixaatii fi kantiibaan bulchiinsa magaalaa Shaashamannee illee ergaa ajaa'ibaa nu dabarsanii, waan isin jettan hundaan qeeballee jedhaa jiranii. Inshaallah, Allahu akbar. Inshaallah, gara obboleessa kiyya Muhammad Amin isin dabarsa. Wanni an amma dubbadhu waan biraa osoo hin ta'in, waan bulchaan bulchiinsa godina Arsii Lixaatii fi kantiibaan bulchiinsa magaalaa Shashamannee dubbatan irratti waa tokko jechuu barbaada. Inni jalqabaa ka obbo Ahmad jedhan, bulchaan bulchiinsa godina Arsii Lixaa, siidaan barbaachisaa ee siidaan haaja saniin barbaachisu, yuunivarsiitii biyya kana keessatti akka addunyaatti beekamutti siidaan isaanii yuunivarsiitiidha. Akka saba kanaatitti, akka Sikkoo Mandootitti, yoo nu siidaan laallu jiraate, shari'aan keenya waan nu dhorkuufi waan kana waan dunnu himanii daawaa qabannee jirru. Amma wanni kun siidaan hin ta'amu hin ta'uu gaafannee fatwaa wanni deemnu hin jiru. Siidaan Haaji Hasan Gammadaa godina Arsii Lixaa keessa jalqaba magaalaa gudditti Shaashamannee keessatti yuunivarsiitiin guddaan dhaabbatee arguudha. Takbiiraa. Allahu Akbar. Immoo wanni yuunivarsiitiin ittiin dhaabatu mallaqa. Mallaqa immoo mootummaan siidaayyuu dhaabuu barbaaddani mallaqa akka mootummaatiin murteessaa, waan murteessitan san miidiyaadhaa ibsa nuu godhaa, galii nuu taasisa. Allahu Akbar! Nuti immoo akka uummataatitti mootummaa waan bulchuurraa, waan harkaa qaburraa lafa isaanii malu kan yuunivarsiitiif ta'u ni kenninaa, waadaan waada eega jedhan, ka bulchiinsa magaalaa Shaashamannee akkuma jiru ta'ee, ka godina Arsii Lixaa akkuma jiru ta'ee, mootummaa naannootii fi mootummaa federaalaa laallee gaafattanii ibsa isaanii akka uummataaf nuu kennitan ni barbaanna. Haaji Hasan Gammadaa goota Arsii Lixaa qofaa miti, ka Sikkoo Mandoo qofaati miti, ka godina Arsii Lixaatii miti, ka Oromoo qofaa miti, ka guutuu biyyaa waan ta'eef akka guutuu biyyaatitti muummicha ministeeraa irraa jalqabee barbaanna malee, magaalaa Finfinnee keessatti bulchiinsa magaalaa Finfinnee irraa barbaanna malee, ganda keessa galchinee Shaashamannee qofa irraa akka hin barbaanne mootummaadhaaf nuun ga'a. Allahu Erga kana jedhe irraa bu'a. Warri mootummaa lafan kenna jedhe, ni ijaarama jedhe, ummanni immoo mallaqa waan kanaaf barbaachisu yoo Rabbi jedhe har'uma guutee biraa deema. Warri mallaqa guddaa isaa cheekiidhaan kennee, warri immoo mallaqa xiqqaallee qabu xiqqaa isaa herregni baankii banameera waan ta'eef, isinii ibsina waan ta'eef, herrega irra galchitanii osoo har'a boruun jenne koree yeroodhaa dhaabbateera. Maqaa nama afuriitiin akkaawuntiin banameera. Akkaawuntiin kun irratti galii ni ta'a. Iznii Rabbiitiin immoo yeroo gabaabaa keessatti wanti kun ni ta'a. Yoo isinii mijaate, warri qalama harkaa qabdan qalama harkaa qabadhaa. Isinii laakkaa, isinii achi ibsinaa, mallaqan galchitanii cheekii asin nu kennitanii, iznii Rabbiitiin yoo Rabbi jedhe waggaa har'aa bakka ijoolleen itti barattee haajasa itti yaadatamu ta'a malee, asitti wony'ee asuma lallabnee, asuma dadhabnee, asumatti haasannee addaan hin gallu. Yoo Rabbi jedhe seenaan Haajasan Gammadaa, yoo nuu warri as jiru dubbatu duunellee, warri dura dubbate du'ellee, warri taa'u kun yoo du'ellee, inshaallah itti fufaa, yuunivarsiitiin guddaan maqaa Haajasan Gammadaatiin ni ijaarama. Kanaafuu warra mallaqa, warra qalama baafattaniif, Baankii Gamtaa Oromiyaa, Baankii Gamtaa Oromiyaa, 10 57 40 duwwaa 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 56. Irra deebi'aa, Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa, 10 57 40 duwwaa duwwaa harka sadii ammallee duwwaa duwwaa 56. Baankii Hijiraa maqaa isaaniitiin mogga'e yeroo jalqabaatiin magaalaa Shaashimanneetti yoo banamu, dameen isaa baank damee Haajisan Gammadaa jedhamee baname irratti herregni isaanii banamee jira. Haaluma kanaan Baankii Hijiraa, 100 12 19 25 duwwaa si'a 3 1. Baankii Hijiraa, irra deebi'aa, 100 12 19 25 duwwaa si'a 1. Herregni amma siin jedhame kunii fi herregni biraa FB yookiin Feesbuukii fi miidiyaa adda addaa irratti ni ibsama waan ta'eef. Maqaan banameeruun maqaa waliin isinii ibsina waan ta'eef, maqaa nama afuriitiin namoota beekamoo fi jajjaalatamoon banameera waan ta'eef achirra galchitanii. Ammaaf wanni an jechuu barbaade, siidaan kaahameera, dhakaan bu'uuraa kaahameera. Xiqqoo dagadhe, ta duratti Doktor Kamaal fa dubbataa turan, kaama yeroo sani bulchaan bulchiinsa godina Arsii Lixaatii fi bulchaan yookaan kantiibaa magaalaa illee hin dhageenye, maqaa Ajasan Gammadaatiin nu mana barumsaa mogga'ee, daandiin mogga'ee, hospitaalli mogga'ee, gandi maqaa isaa deemuu barbaanna malee akkanumatti dhiisuun kunillee gahaa waan hin taaneef, tanallee maqaa matatti illee qabadhaa siin jala. Sagantaa itti aanu gara salaataa deemuuf taana, shihaada kennee ka'eetiin sagantaa jiru isinii ibsa jechaadha. Inshallah, sa'aatiin salaataallee ga'e. Inshallah in salaannaa. Amma ulamaa lama dubbisnee inshallah salaannaa, eegasii ammoo sagantaa itti aanutti deemna. Gama Adaamaatiin Doktor Jibril Qamar dubbataniiranii, gama Baalee magaalaa Roobe irraa Sheekh Abdusalaam Xaahir yoo as jiraatan isaan dhufanii ergaa gabaabduu nu haa. Godina Arsii Bahaa irraa ulamaan jiran kan jira amma as jiran yoo jiraate kan nu kennine nama tokko waan ta'eef, isaan illee inshallah itti aansina. Ammaan gama Harargee irraa, Jimma irraa yoo dhufanii maqaa isaanii as naa dabarsitanii, inshallah gara salaatallee deemna. Inshallah sheek keenya Sheekh Xaahir gara haa dhufanii. Abdusalaam Xaahir as haa dhufanii inshallah. Inshallah kaadimman keenya bakka tokko hin dhaabatinaa, akka gaarii jirra inshallah. ሰላትም ደርሷል፣ እንሰግዳለን። እንግዲህ እዚህ የተባለውን እየሰማችሁ ስለሆነ ኢንሻአላህ ሁላችሁም ዛሬ እንግዲህ الحمد لله الذي لا يحمد على مكروه سواه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى اله وصحبه ومن اهتدى بهديه الى يوم الدين وسلم تسليما مزيدا. اما بعد، obboleewwan kiyya warra munaasabaa nagana geette walitti qabde, guyyaa har'aa wanni jennu hangafummatti abbaa keenna ka diinii fi waa hundaan nu abbaa, caalima keenna ka waa maraan gartanii nu abbaa, har'a wanni gartee diiniin keenna itti nu ajaju hangafummatti isaan nu biraa dabraniif araarama kadhatuudha. Rabbi isaanii haa araaramu, qubsuma isaanii Rabbi haa tolchu, mucuca isaanii Rabbi irraa isaanii irra haa dabru, gaafii Rabbitti haa laaffisu, deebii Rabbi isaan haa qaabsisu jenna. Itti aanuudhaan ammoo ummata Islaamaa ka bayaa ka seensaa, ummata gartee saba keenyaa ka gartee bayaa ka seensaa, bal sabaaf sablammoota musiibaan tun dhaqqabde, shayni keenna sheeka nama tokkorraa du'anii miti, saba tokkorraa du'anii miti, ganda tokkorraa du'anii miti, biyyarraa du'anii. Gaara jige malee nama du'e hin jennuuni. Hunda keennaaf sabrii jamiila Rabbi haa kennu. Salaanni asumatti waan ta'eef nam tokkollee akka hin haasawuu yookaan gara azaanaa deemaa irra waan ta'eef asiin socho'inaa. Kanatti aansuun gaa hawaasa keenya wanni walii dhaamnu, namni addatti itti dhaaman hin jiru, walii dhaamna. Sheeka keenya jaalachuun akkuma reefu nu dhaamame san, akka Shee Aliin faa san dhugaanii isaan jaalatuun kaayoo isaan jalqaban tana galmaan gayu. Karaa hundaanuu, karaa diiniinis, karaa diinagdeetiinis, hawaasummaanis, akkaataa isaan itti kalee abbaa ta'anii reefu seenaan isaan dubbatu sanitti garaa bal'innaan rakkoo hundarratti gartee ammoo tunuuhuu furmaataan dhaabbatuudhaan, afaan tokko ta'anii wal ammatuudhaan, bu'aa cehii dhufan hunda keessatti wal gatuu odoo hin taane, rakkoo dhuftu hunda walii galan alaa galan akkuma je'an san. Sheeyni kaayoo saniin dhaabbannaaniin Rabbi isaan gargaaree diinallee nassaranii diinagdeellee nassaranii seenaan bareedaan akkanaa kun irraa hafe. Ummata keenna gammachuu fi mirqaanaan wanni dalagan galma namaan geessu. Wanni dalagan galma namaa ga'uun hubannaa fi mari'ii fi wal qabatanii walii qabamanii wal dhagayanii wal dhageeffatanii bu'aa cehii hedduu dabranii kana seenaa gartee achi aantu ta duubarraa as qaraanuu miti. Seenaan sheeka keenya kaarraatu geettuudha. Isaani Rabbi haa araaramu nu biraa dabranii isaan dhabne rahmanni Rabbii hafee jira. Rabbi gartee fakkaataa isaanii bakka nu haa buusu. Gugurdaa akka isaaniitiin gartee ammoo Rabbi bakka nu haa buusu jenna. Jannata keessa Rabbi isaan nu haa qubsiisu. Obsaa sabbaraa wal obsisiisaa jenna. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Namni bakkuma jirtanii gattaa Rabbi sodaa. Yoo isaan dhabnes seenaan bara baraa seenaa qabu waan ta'eef hin irraanfataman. Isaan seenaa guddaa qofa hin taane laabireerii guddaa dhabne. Laabireerii illee nu ijaaru isaan garuu ijaaruu hin danda'amu. Uumama waan taateef uumama dhoogguun hin danda'amu isaan deemanii jiru. Kanaaf laabireerii guddaa, jechoota guddaa, hayyuu guddaa, beekaa guddaa, abbaa nagaa, abbaa sabaaf sablammoota illee wal qixxeessee jiraatu nama akkanaa nama kabajaa dhabne waan ta'eef gadda guddaatu nutti dhaga'ama. Gara biraatiin seenaa isaan hojjetan waan ta'eef seenaan bara baraa isaan yaadatu jaalleewwan hedduu horate waan ta'eef seenaan isaan hin irraanfatu. Kanaaf akka waliigalaatti akka bulchiinsa magaalaa keenyaatti faawundeeshinii isaaniif ta'u dacheen kan isaan irraa deeman ta'e waan ta'eef mari'annee yeroo gabaabaa keessatti faawundeeshinii maqaa isaaniitiin waamamu ijaaruus lafa kennuus gahee keenya kan baanu ta'uu isaa Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Kanaaf Rabbi isaanii haa araaramu. Firoottan isaatiif maatii isaanii hundaaf Rabbi haa araaramu. Isaanis nama jeennataa Rabbi haa godhu galatooma. Dhiifamaa gaama das ga'uuf odoon hin dubbanne Kadir dhimmi isa laala waan ta'eef abbaan magaalaa kanaallee akka tasaa ta'ee abbaa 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 isaallee waan ta'eef dhimma isa keessa jira waan ta'eef kaasee nu akka sagantaatitti sagantaa faawundishinii kaafnee uduun haasofne inni mataa isaatu waadaa nu seene waan ta'eef akkuma san hiriyoonni isaanii Ahmad illee as dhufee haasawee kan isaan irraa barbaannu biyyi kun ka akkana waa lamaaf akkana tokko amantii isaati isa baase lama sabummaa isaati isa baase maaltu kana godhe haajii Haajii Hasan Gammadaa inni kenna Shee Hasan Gammadaatitu Hujii kana lamaan dalaganii ummata keenna dukkana keessaa ifnana baasanii yeroo namni arrabaan dubbachuu dadhabe arraba itti godhanii barcumaan hadhaa jarri keenna kun irra taa'ee dubbatu akka dubbatamu nama godhe tokko keessaa adda dureetti isaan waan ta'eef iddoon isaaniif hin malle Lafti isaaniif hin malle, jaarmomni isaani isaaniif barbaannee isaaniif irratti ijaaramu lafti isaan itti qabsaa'an, iddoon isaan itti qabsaa'an tana waan taateef nu utuu isaan hin gaafanne waadaa isaanii isaanuu seenuudhaan galatoomfataa irra deebi'anii irra deebi'anii waadaa akka ifatti nuu seenan isaan irraa barbaanna. Obbo Ahmad haa haasa'u. Guyyaa har'aa waa bal'aa dubbachuunis nama dhiba. Nama guddaa, nama goota, nama hayyuu akka Arsiitti dhabnee jirra. Isaan nama akka Haji Adam Saaddoo, nama akka Waaqoo Guutuu, namoota akka Oromoon qabdu keessaa waan jajjaba hojjetanii maqaa gaarii qaban tokko akka ta'an namni kamuu ni yaadata. Haa ta'uutii duutii nama hundarraa waan hin hafneef isaan hin duunee lubbuudhaan jiran. Nu hundumtuunuyyuu dachee kanarraa dabruu dandeenya. Guyyaa har'aa Uummanni godina Arsii Lixaatii fi godina adda addaa irraa dhufan nama seenaa qabu, nama waan gaarii hojjete akka inni lubbuudhaan jirutti uummanni bakka jiru hundaa dhufee qabrii isaanii irratti argamuudhaan wanni uummanni Oromoo godhe waan guddaadha. Ani waa'ee Oromoo waa bal'aa illee kaasuu dandeenya. Haa ta'uti uuma isaanii irratti yoo xiyyeeffanne yeroo baay'ee keenya uummanni Oromoo yoo qabsaa'u barreewwan dabre keessatti namni muraasni nama amantaadhaaf qabsaa'e itti fakkaata. Yoo sheeka kana odeeffannoo isaa seenaa isaa duubatti hubattan amantaadhaafis sabaafis nama quuqama qabanidha. Namni akkanaa kun baay'ee isaanii muraasa. Yoo mana amantaa keessatti Oromoon miidhamee jira. Oromoon mirga isaan malu hin arganne gabrummaa keessa jirra. Qabsoofnee waan nu mallu arganna jedhanii yoo isaan akkasitti umrii isaanii qabsaa'aa turan, dubbachaa turan waan keessa namatti dhaloota ammaa kanatti maaltu uumamuu danda'a waan jedhu keessoo namaatitti namatti dhagama. Baay'een keenya nama akka isaanii kana ta'uudhaaf seenaa hojjechuudhaaf nama seenaa ta'uudhaaf dhaloonni kunis dhaloota seenaa hojjetu ta'utu nurra jira. Akkuma isaan waan gaarii hojjetanii dabran, akkuma isaan saba isaaniitiin waan gaariidhaaf oolan iddoo jirrutti bakka jirrutti sodaa tokko malee waan nutti dhagame waan saba keenyaaf ta'u mana amantaa kamis yoo jiraanne yoo dubbanne guyyaa akkanaa kana itti farfamna seenaanis itti nu yaadata. Wanni hadha abbaa keenya irraa barre kanaa jechuudha. Kanaaf wanti Arsii godina Arsii kana keessaa ta'u akka Arsii Sikkoo Mandootti hayyuu hedduu qabna. Hayyuun hedduun nu keessaa bahee jira. Hayyuun keenya iddoo baay'ee isaatti nama saalfachiisan. Beekumsas qaban, diinagdees galchan. Saba keenyas kan wal saddaan galchan, hayyummaa qaban, qabeenya qaban, beekumsa qaroomina ammayyaa qaban. Amma yeroo baay'ee isaa wanta generation yookaan dhaloonni ammaa har'a goonu kana abbootiin keenya kalee godhaa turan. Kanarraa waa guddaa barannaa jechuudha. Har'a dhaloonni hadhaa akka isaanii kanatti seenaa hojjenne yoo jenne bara baratti dhaloonni dhufu nu yaadachaa deema. Waan akkanaa hojjechuudhaaf uummanni Oromoo bakka jirutti tokkummaa wal jajjabeessuu Oromoon wal dhiibuu irra walitti hidhee rakkoo keenya waliin dubbachuu garaagarummaa qabnu wal obsuu obboleessa keenya yoo kamiyyuu rakkoo qabaatu gorfachuu cinaa dhaabbachuu wal jabeessine akka Oromootitti bahuudhaaf deemutu irra gaariidha. Oromoon akka Oromootti wal hin jabeessine eessa gahuu hin danda'u. Har'a Oromoo irratti wanti godhamaa jiru waa bal'aa. Wanti Oromoo cabsuudhaaf deemaa jiru waa bal'aa. Kanaaf Oromoon sabni biraa akka hin cabsine ofii isaatti akka wal cabsine wal ijaaruu, wal utubuu, wal faana dhaabbachuutu nurra jiraata ergaa jedhu qaba. Dhuma irratti akka godina Arsii Lixaatti waa tokko yaadadhe goota keenya Amrii Taadii. Yeroo tokko Baalee irratti Haajaa Dabsaa iddoo siidaa isaanii hojjannee turre. Yoo amantaan nu hayyama ta'e iddoo dhaloota isaaniitti ta'e bakka barbaachisutti siidaa isaaniin malu hojjannee yaadannoo bara baraa ta'utu irra jira. Yoo akkas ta'e dhaloonnis yaadataa irraa barachaa foundation isaa ta'u amma akka amantaa musliimaatitti nu dhorkuu danda'a. Garuu iyyuu maatiin yoo hayyame firii dhiigaa isaa yoo hayyame akka amantaatittis yoo wanni inni tolerate godhamu obsamu jiraate waan seenaa isaaniin malu hojjechuutu nurra jiraata. Har'a Baaletti magaalaa Gobbarattanii yoo ilaaltan siidaa Hajaa Dabsaa iddootu jira. Hin yaadatama. Dhaloonni dhufuu sona isaa duudhaa isaanii dhaaluudhaaf namni carraaqa. Waan akkanaa yoo goone yoomiyyuu dhaloonni ammaa kun irraa barata. San malees maatii isaanis deeggaruudhaaf har'as asitti jechuunis yoo na dhibe akkamitti waan jedhu koree keenya wajjin marannee maatii isaan irraa amrii ta'an jajjabeessinee duuka dhaabbannee si faana jirra jennee mallaqaanis ta'e yaadaanis waan duratti isin hin jenne sanis gumaachine yaadannoo gaarii akka isaanii ta'u hawwaa. Har'a duutii isaanii waan laphee nama cabsu, waan onnee nama cabsu isaaniif akka isaanii booqatan Rabbi jaayinata isaanii hira. Firootaa fi Oromootaa fi namoota isaan jaalataniif ammoo jajjabina hawwina ulfaadha. Galatoomaa jennaanii obboleeyyan keenya akkuma nu gaafannetti. Bulchaan bulchiinsa godina Arsii Lixaatii fi kantiibaan bulchiinsa magaalaa Shaashamannee illee ergaa ajaa'ibaa nu dabarsanii waan isin jettan hundaan qeeballee jedhaa jiranii inshaallah. Allahu Akbar. Inshaallah gara obboleessa kiyya Muhammad Amin isin dabarsa. Wanni an amma dubbadhu waan biraa osoo hin ta'in waan bulchaan bulchiinsa godina Arsii Lixaatii fi kantiibaan bulchiinsa magaalaa Shashamannee dubbatan irratti waa tokko jechuu barbaada. Inni jalqabaa ka obbo Ahmad jedhan bulchaan bulchiinsa godina Arsii Lixaa siidaan barbaachisaa ee siidaan haaja saniin barbaachisu yuunivarsiitii biyya kana keessatti akka addunyaatti beekamutti siidaan isaanii yuunivarsiitiidha. Akka saba kanaatitti akka sikkoo mandootitti yoo nu siidaan laallu jiraate shari'aan keenya waan nu dhorkuufi waan kana waan dur nu himanii dawaa qabannee jirru amma wanni kun siidaan hin ta'amu hin ta'uu gaafannee fatwaa wanni deemu hin jiru. Siidaan Haaja San Gammadaa godina Arsii Lixaa keessa jalqaba magaalaa gudditti Shaashamannee keessatti yuunivarsiitiin guddaan dhaabbatee arguudha. Takbiiraa. Allahu Akbar. Immoo wanni yuunivarsiitiin ittiin dhaabatu mallaqa. Mallaqa immoo mootummaan siidaayyuu dhaabuu barbaaddani mallaqa akka mootummaatiin murteessaa waan murteessitan san miidiyaadhaa ibsa nuu godhaa galii nuu taasisa. Allahu Akbar! Nuti immoo akka ummataatitti mootummaa waan bulchuurraa waan harkaa qaburraa lafa isaanii malu ka yuunivarsiitiif ta'u ni kenninaa waadaan waada eega jedhan ka bulchiinsa magaalaa Shaashamannee akkuma jiru ta'ee ka godina Arsii Lixaa akkuma jiru ta'ee mootummaa naannootii fi mootummaa federaalaa laallee gaafattanii.